akka moltan dhaggeeffattoota keenya kun daandii ragabaati. Daandii ragabaa har'a dhimma irratti xiyyeeffatu inni guddaan waa'ee qabsoo Oromooti. Qabsoo Oromoo keessatti maaltu jedhamee darbe dubbayyuu yookaan haasaa ayyoota Oromoo keessaa kan fudhannu ni qabna. Mata dureen qophii keenya har'aa kun ba'a bilisummaa jedha. Ba'aa bilisummaa otoon kaasiin dura qophii tokkotti isin dabarsina. Qophii kana otoon seeniin dura wallee warraaqsaa haaraa tokko sin hafeera. Wallee kana booda haasaa qabna, itti deebina. Paartii tokkotti seenaa jettee uummata maa walitti of tagamasi gadaa si fakkaanne dimookiraasii faranjiitis hin taane gara abbaa irrummaadhaa sanitti deemtan ammasi. Akkanatti nagaa fi misoomni argamu seenan qaata mirkaneessa kanasi kiniyoo. Abboota jagnaa darboo nus ta'uu qabna. Seenaa qofas miti waan ija keenyan agarreenuumtisi. Gibxiif liibiyaa laaltanii karuma keechan kana deeme jarrisi. Qawwee humna lolaa xabdatanii akka isaa yaadan hin taane sunisee kiniyoo. Abboota jagnaa darboo nus ta'uu qabna. Akka isaa yaadan hin taane sunisi seerri uumamaa akkanuma dura cimee booda laafa humnisi Waggaa dargaggummaadhaa cimeete dulloome dadhabaa namumtisi. Du'aaf dulluma eenyutu hafe uma dabree kanan jabaadha jeusi. Seera uumamaa kana baree duroo dhamoon kenna walii waan harka saatii qabusi. Abboota jagnaa darboo nus ta'uu qabna. Waan ajaa'ibaati. Maammoo gadaa ture kan wellee warraaqsaa kana haala ajaa'ibaa fi miidhagina qabu kanaan kan dhiyeesse dhaamsa guddaa of keessaa qaba. Warraaqsi maal akka ta'e, dhalli namaa akkamiin humna guddaa tokko wal ta'ee jibkachuu akka danda'u kan dhaamu walleen kun dhaamsi ni qabu. Dhaamsa guddaa, dhaamsa hedduu miidhagaaf jabaadha. Ba'aan bilisummaan qabu guddaa ta'uu kan hubachiisus kanuma. Qabsoon gatii guddaa akka nama baasisu, ijaarsa guddaa akka nama gaafatu,
gatin kaffala mummo ko kan bafa mummo luburai gale qabeñe dabalate wanto ta gurgudda ratti angala sufi invest gochu akatai kanu bachisu hala kada keset qabsom bili summa romo gafa e gale jal qabe haga ammat ammas aga gafa gali sa gahuddi mal akka basisu akatin tanunu goda me dubatti debine baraku dasagali sagaltami tokko asa jalnadi gammada anole ratti goda kesa isiya dachivna to dubannu jalnadi gammada motuma oyane da warraka bamani achi mute sani aban kesa tokko jalnadi gammada yero sanatti misensa kore giddu addabili summa oromofi gafatama deme jarmi af siyasa zoni gara baaturadi jirenye sani gutu qabso oromotif nam of kennani arsa gudda basanida hayu namakaro fi beka akataniti jallan isa wajin hojira turanle ragabaw jallnadi narae sakajira wati bekam hinjiro jallnadi dabalate oromonni kumata malakaman kanaka jirenya yana artisti bekama kanaka kasawun habte warraqa bekama kanaka edao qondala olana fi kan kanafakatan kanaka lamme saboru qondaltota addablisumma oromo oromon bara era ke satge sifate akibute sani abame baabilisumma kanjenu kanaka qondaltota akasi kanetti waregne bilisumma oromo kankayon oromo ganama itikapso egalera meguya yadanno ana arsi ke satti barkuda sagalifi sagaltami tokko kagge famirati asa jalnadi gammada agessisan isiyada chivna yomille kan enyinu dagatamun kanne mirgei fi kan kabai sifatu abba qofatu isat alaga nangamuna mamurnu idibu ake sakabatu mali akkan tayin gwa akuba kabannu kanafi nuti gara kenyan addibilisumma oromo dhaamsi gabaaban deddeebifne ammamma ummata kenya guyya akkardhaa dabartuufi barbaannu oromoon gaafa ijaaramee humna tokko ta'ee duulaa tureefi ifirraa diina ittisaa turetti namni isa danda'u akkantuu hin nuun jiruun yaadannaa jechu oromoon arsii mootummaa amaaraa kan humna hidhannoo awurooppaatiin hidhate kan madaafa hidhate bara shan guutuu cabsee kan ofirraa deebisuu danda'e meeshaa akkasii hidhachuun osoo hin ta'in tokkummaa qabaachuudhaan ijaarmee qabaachuudhaan wal dhaga'uudhaan wal jala deemuudhaan mirgai fi inni qofaan akka kabajsiifatutti amaleetiin dur dhaabbachuun akka ture gaa yaadachuu qabdanii jechuudha. Baasu kan naa tolu kana jedhee ofii lafa kaayyatee deemuu baate kan oormi qacqacayichee irra kaayu akka isaan taana beekuu qaba jechuudha. Ammas nuti tolfamaa tattaafatamaa jira. Kanammoo gidduudhaaf karaa ummata keenyaatiin if qopheessuun akka jiraatu deddeebifnee yaamicha isinii goona. Jabaadhaa jenna. Osoo lansoon goone, osoo ittiin rakkanne, osoo ittiin miidhamne salphina keessaa, tuffatama keessaa, mirga miidhamuu keessaa bahuun akka hin danda'amne beekuu qabnaa jechuudha. Mirgi keenya kan nu harkatti deebi'uu danda'u wallaansoo keenya qofaan, mirgi keenya kan nu harkatti deebi'uu danda'u ilmaan ormaa ilmaan oromoo kan ummata kanaaf dhaabbatan, kan haqa ofiitiif dhugumaan dhaabbatan qofaan yoo ijaaramanii qabsoo godhan ta'uu isaa ummanni keenya bal'aan akka beeku deddeebiin yaadachee. Dhugaa isaaniiti qabsoon kamiyyuu otoo aarsaatti hin kaffalle otoo wal'aansoo guddaatti hin goone diina kan kaaseef kan buqqisee hin jiru ba'aan bilisummaa egaa kana fa'aa kan gaafatu dhaamsi bara sana dubbatame har'allee goleen oromiyaa hunda keessaa kan qillisaa fi dhageessisaa jiru ilmaan oromoo bakka jiranitti kan dhaga'anii hojiirra oolchuu qabaniidha. Hayyuun Oromoo qondaallii fi qabsaan Oromoon dhimma kanarratti aasaa godhan jaalladhii gammadaa dhaamsa kana nuu dhaamanii
jiran isanarra lubbun jiratani isani wanti begnun jiru asan sani hojin sani garu gole oromia hunda kesajira sammu qapsawta hunda kesajira ba ambilisummas gatir isan arsatanif sana bua olana sana argamsi sudaf ba anuti banul kana jabanne ratojjachu akka qabnu damsanuf dabars kana ubachun tawudanda ayono romotokko mana hinjignen qaba oromia hunda kesajedani mirisan kan dagessisan yomille kan enyunu dagatamun kanne mirgei fi kan kabaisibatu abba qofata uisat dogada yomille mirgasa kan kabachifatu abba enyu yumirgofi namafin kabachisu ega ayono romommo wanisan jedan daggefadame mirgan gari gari mirgan gari gari mana erati yirti mirgan gari gari mana eibati yirti mata dure mirga aji jalami tiyaguno mana eibati yirti nagayanwa olchu nagayanwa bulchu Tille nagaya manatille nagaya Ramatille nagaya khuno saatille nagaya Maatille nagaya waatille nagaya sitti oromon bakka hundatti manan digam ne jarrate akajiru arsa basefi gati olana lubbu kafalenis ba ablisumma basenis manan digam ne kanjedu sabbonumma oromo jaba jare akajiru nuddamani ar oromon bakka yurti qapsoti akajiru be kamada qapson oromo gati olana kan gafate lubbu ala oromo hunduma kan gafate jiru irbuud ala oromo hundumaatin kan jabaate jiruudha bara haarawa ilaalchise ayyudureen adda bilisummaa oromo jaal daawud ibsaa aasaa godhan keessatti ilmaan oromo qabsoo maaliif akka taasisan qabsoo taasisan kanaaf sababa godhachuudhaan mootummaa wayyaane ilmaan oromo 37 ol manee dhaatti galchee akka hiraarsaa jiru himanii qabsoon oromo amma galiisaa ga'utti wareegama kamiyyuu baasuudhaaf qophaa'aa ta'u haa ta'uti karaa diinaatiin
tarkam fi fudata men kan dubatin debine taw ifatti himani jiran asan hayudure jal daud ibsakun heddu balla taws gabaf sine sakessa isin ibdesina mirgal mana mati farman isan kan kessa garak masoddomi torba kumat soddomi saddeti kata oromo akan bakesa sagal kamisan sagal tamisan motum mangkun hitada ne ajjecha di aban si sudan oromia rat ke abate mirga ummat oromo ga khadama ji bika andada tukam suda nita buda ummat oromo rang ga hai kana koban bakatto da kara kenya kara sudan kara somalia kara puntland bakatan pura keserin nagah jadi adunya pun di nagah bakatan ka bakatu ka oromo koban betu isang kan kesa mita gudang ka bakata nagah sulman oromo biye kesa motu masa na bi padadati toko dinagde ta jira tata bani motu mit kasa ka umata sa entis ni wante sana bakat yokan siasa dan kabaka tu pun rebutkan darga bakka bakka tani ti pun tlani ti somali lani ti somali ati ye man ke sitille itti sankam motu ma isani fal mun i jolle ti ko man ke sitti gubama ji dubar to ni gubama ji gubatani kama sani butu la fe fe ojin akasit adunya butu da gazeta le fi media agar sisa ji oso motumma kabate oromon bakka da ku kanat mali bakka stay jede ni fal ma motumma na maju kaisa ga bom so fi kaisa samu kaisa bisumba sa dam ku male ka umat oromo tisum adinya kan ada timu motumma sila akasera motumun pun tikarabatani fi ka ijaranani security umat sani tiksu hariron ummata fi motumma giddu jiru kontra jirusun security ummata sa tiksu o kan nagenyo ummata sa tiksu security ummata tiksu ye chumma jit kadinagde nyaka takabat gadi samana takabat nagam bahe nagala kagadu nagenya sa ser rakati sus ser ni wa hunda ul taha kamrkane motman ojin saka motumon ni ummata braju kursangaru fallasa ummata san hidu ajesu irarsu samu wa te ka motumba ti ka ogat ba sadama ka ummata oromo nagenya sa katik sani angarta kabra biya kana ke satti biya to kai ram to kana ke satti fi olla she guddu lola hettu gu gudda to somale o jid lolli si afukta e ramalle lola ti jere bri summa ummata etra ukkam su da ko gaso da ma lola mele erga sille sagal kami sadde ti jer kawe makmala ma wera ra sa ji tai lolo ni ku gu gudda ka lubun ilmana ma kuma taman tikba mani lolo takana keset nuti muttesu da kodan lolo muttesu parlaman at bakabu hatte lolo sum barwaj sabun barwaj su muttesu kawa parlaman bakabu a ummato tati ummato romo bakabu angka murti kan kesa ku aten lolo takana keset ti garu sadarka olana lubu ilman o romo kuma tama ibbala kahmani tu abame mi kama buddha tu ilman oromo ratti darga gota oromo ratti gahe lola san dilale ka murti ke sankala lola ati daga ka murte su motu mai chotta motu ma ke ne kanin tan isan kun kun ti wali ki dabala mani ummati oromo khaduriyu chala mirga abbabi yumma fi mirga motu ma sa abbatu gadi jabe se kagafa isagir ki sagir tha kana gafan warra kan nu gafan le devin kenya kan isa kan mo waran bisma oromo hanga argamut kitan no ko gadin ti isu jede isani kan
kan. Amma gara erga kasta eh khidmat umat Oromo kan sonde di facisa di no takenya kan warna apso kenya duban di gani kan umat Oromo tu misenso tanda semua Oromo ada semua Oromo ijaratan senna kabani itu korasaba kabani lola kana ni abnamo sagantan siasa kana ni jijiramo hali nu jijir susu jiraje kana sangko fai dala mane warakan warra kina kapso kenya rat dun bika adadda ana dunya kana keset ti bakat dasu kamani waruma iman warun go bonsani isami kan timu unutu timata kana akan mulai di barbat. Erga tak kana te e mutin umat Oromo mad mad ti jira umat Oromo kan kabasen isen ke sabar aku man sila sini tutu ke warani bil summa Oromo mane fi tanno sa aida warri kana dur isa durra bifa dadda tin ti dula me warai gam ufata ka falam kun rati ka ale mali warai gam sun tai kita no lama toko kita no siasa ake tak kapso malik kapsa sebentar siasa dan semua romopi sanat kita toka dan kita nur siasa malik akan urmi tok kalam mata kita no warana ka muti sadar hangga di nunikenya ka umat Oromo madesu samu hitu hangga kun itifufet kapsong kun itifufanya hatan kara kubba, kara baha, kara yudu galesa di kara diha. Zoni operasi. Kari mo kesa socohe kapso godu balde fate hijra. Inni kun ittifufa. Adil summa oromole inni kun jabate akka tifufu. Ummat oromo wajji. Kita no warana bi summa oromo. Lenji sasa, barnota sa, balise akka tifufu. Dina kenya fi frota kenya fi mirkane sina kuni angka bilisman ummat Oromo kabaje me fi motman tupya kabaje uga mirka gafi ummat Oromo hi ka argam sisu kwan wan wan kabra kapson kuni dem sa kesa hala kapso hit anno qofatan furmal argam sisu ulfata kadene agar budan ufisa kapsik ufkesa ti kuna kapso banda banati kala finchila kumala mafi tokoti kase inni kuni sadaka ulanat orwe akhesa ummat oromo bifadadan kahirmachi ote bula barsisot adat mo dargagota oromo isang kun inni kun fuli kapso kun bal ate ittifufa adibil summa oromo le wan karasa ra barbadam fuli kapso kan addu kapso addi kapso kun akka bal ate fi jabate ittifufu fi gali ummat oromo ti kapso itan no jin walti ni se akka tingau irretto jeta waran bil summa oromo le kan retti de garsa sa ni kenna adatimo Ammas kumala maafu koti kase tergagoti Oromo ka ilman Oromo ke sabah ka kanan dura mutate himbe daba juri daba motumban Ethiopia ummat Oromo ratti buat aju hada sani ka abba sani mati sa ratti rawat aju barnotan ijabanatani argani ake ka adabisumma Oromo ufisani karani ilalani hakaf de Musa murte fatani finchila daga gumma ka darga gota akasma summata ka tinni fami fula brati baname ammat humnasa gabbi fate kurdi sate orme abutu kese wagga gutu itti fufinsa biwa dadda kole ki tokorra tok jimma karamata sa finchila kase university jimma kese kajra manoromo Motumani Ethiopia ti bo base un norana un federala
kana kana umna kana umesha kubuda kita kana roti bebas erop kabane siti fakas bahar badmu ada batu politik isa mon amsa serop ibu ambo titik sana nam se jerumu jimde beka armaya oromia butu kes ini kuni kasat abatu akan dendenya dergegot kenya di nafis berafis mekan isa isa kanati waran semua oromo bonu kaba tin sulle kaba ummati oromo le wali gala dergegot saat ki bonu kaba degar saat le alkani buya kenu ki kaba kana kofa sontane ummati oromo wali gala kami dia rak kiro adda agesan undi kesan nanno kun finne ko sabat akat dagadad sandaba khana kabate anga sulunta kun finne ban isu da gedani iman oromo ko te bula lafasani barabaran alotan alani tingani rabu kisuti in bukke fam no kabukke fam elle bakkada ku de buda ye rokun ta fin sala tu jira ridda tu jira gafi tu jira motumba kan tu sanan kabate immi kuni yo ummato romo mirgasa argate male abba tu jadani gafi sani gafi siyasa kapso bil sumo romo ti kan batti fata aku masina sinin tu lafa oromo wali gala rebudda sa hektaro to kumar naka ba ko tibbe ilu ba ko ke sa ba ko ta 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 tetes anga garana ni gara jimma ke ba le ke abodi ka benya firu wan tikko ga tikko dal isani tibur guru benya to kumane iman romo bukisu Bodhman itu kaya Muhammad terdar dinir fatih tidur terdar abad tuan konale bubu dinir teroda terdar terkambi bubu meshale investment ti nanu sana bubahan abam sizu bila terdar tim kote bulan Kenya bi kapsau tidurani kunis kula kapso toko baname tidurabu ini kunis angga imamat pun dijiramu fi mirgi ummat oromo haba jamu wan abatu akantan ummat oromo fi adu semua oromo ni merkan isa ega kali kaso dababat do nilal kanan wal kabate kaju alat man oromo an man oromo Mita, jaga umat sahaja seperti gahaju. Dunia kalau butuh keset tu bicara ni, Australia, Kanada, Amerika, Eropa, kasus sani jalan sendiri ni. Kasus umat ilman romo ada di sini, umat sani bukti kasusnya. Bahkan gahu kemudian, angka mirip umat romo kalau pun tak apa kencan, kencan. Wagawa, barabara, jira-jira. Kenisa dada, umat dada, kalmar dada, rira dada, berkata, kita akan memberikan ini saja dan ini pun isi. Angga ngerti umat orang mau kamu kumpi, kata apa. Jal Daud Ibsada kan amsa kana dabarsan. Bara harawa isa bara kuma lamaaf kudha sadii sababe facuun guyyaa waraana bilisummaa kabajame irratti ture. Asaa bal'aa kana Jal Daud kan dhageessisan. Egaa qabsoon Oromoo ba'a bilisummaa ilmaan Oromoo irra kaa'ee jiru hedduu qaba. Akkuma ibsametti diinonni keenya karaa adda addaa humna qabsoo bilisummaa Oromoo dadhabsiisuuf duula garaa garaa nurratti bananii jiru. Ilmaan Oromoo alaa fi biyya keessa jiran garuu wal qabatanii qabsoo isaanii fuulduratti tarkaanfachiisuun ala filannoo biraa akka hin qabne haallan keessa jiru hubachiisaa jira. Daandiirra gabaas ba'a bilisummaa ittaanuuf of jabeessinee hidhannee qabsoo keenya ittaafumnu jecha qophii keenya har'aa wallee warraaqsaa kan dirree falmaarraa arganne kanaan nagaatti isiniin jenna.